Dubbiin. Amma soomana kana isaan amma soomana jiranii. Ee, isaan soomarra jiru. Isaan Faasigaatti. Faasikaa kana isin amma soomana kana ayyaana kana wajjin gootan jechuudha. Ha? Ayyaana Faasikaa amma kan dhufu kana isin wajjin gootan jechuudha. Maaliif hin godhama? Mala hin godhama. Hin soomanne kaa, isin hin soomanne, akkamitti gootarreessu ayyaana kana? Cubbuu soomna nuti. Oo, akkasii. Yaa, cubbuu soomna, amma dandeenye cubbuu soomnaa. Nyaatas immoo saayitii namni soomu jira jechuun ji'a 2 guutuu otoo hin taane torbeetti yeroo 2, yeroo 3 namni soomu jira. Oo, akkasii. Eesh. Go, madra na nu foon. Lakkaa cubbuu soomantanii malee foon irraan soomantanii cubbuun dalaydan garuu. Foon hin soomnu nuti, foon hin soomnu. Cubbuu soomna garuu amma dandeenye. Baga nyaattan, obboleessa kiyya, horii Oromoo faa baga nyaattan ala. Wallahi Oromoo. Nyaachuudha malee. Baga nyaattan foon irraa soomanu. Inni guddaan nyaata lagachuu otoo hin taane cubbuu lagachuudha. Baga Namni immoo akkuma isaaf ta'etti fudhachuu danda'a, rakkoon qabu. Ilmoo teenya baga soomni, wallahi maaltu foon irraa si soomachiisa? Maal soomna? Nyaachuudha malee. Nama bakka tana beentee naa taatee jirte, bakka foon irraa soomnu tana naa taatanii jirtan. Horii Oromoo eenyu dhiiftanii soomantan? Hin nyaata. Yaa, eessa 61. Aan abbaan barbaade foon miti, yoo barbaade umurii isaa guutuu biddeen yoo soome nan ilaallatu naan, waa'ee amantii koo malee. Akkas. Mirga isaati, namuu yoo barbaade mukatti amanuu danda'a, namuu miti, mirga isaati bar. Mirga isaati abbaa waan fedhetti amanuu. Yaa, addunyaa kanarraa namni kamiyyuu mirga guutuu kan qabu bar amantii barbaade hordofuudha bar. Mirga isaa amantii barbaade hordofuu danda'a. Muslimni illee akkanuma jira, amantii Islaamatti illee akkanuma jira, abbaan fedhe waan fedhetti amanuu mirga qaba jira. Yaa. Kanaafuu abbaan fedhe waan fedhetu mirga qaba. Akkuma namoomatti illee, akkuma gartee amantiitti illee. Ati maalitti amanaa jirta? Ani Yesuusitti amanaa. Nas qofa. Yesuus isa fannoo qaraanii irratti fannifame nuuf jedhee isa fannifametti an amanaa. Ani ati waan barbaaddetti amanuu dandeessa. Mirga keeti. Hin amanii siin hin jedhu. Ee, Sa? akkas. Isa naaf jedhee garafame, sanaaf jedhee dhiige, sanaaf jedhee sababii cubbuu kootiif jedhee fannifametti an amana. Ati garuu waan barbaaddetti amani. Nan ilaallatu. Mirga keeti jechuudha. Sa? Akkas miti kun. Waa si gaafadhe hoo? Maal na gaafatta? Iyyasuus amma ani amma amantii kana dhugumatti keessa hin beeku, beektee sila lakkaffiif osoo hin ta'in dhugumatti hin beeku. Amma cubbuu Iyyasuus cubbuu ta'e fannifamee mire. Yesuus cubbuu ta'e sababii kooti, sababii keenyaaf cubbuu ta'e. Oo, cubbuu sababa Cubbamaa otoo cubbuu hin ta'e taane, cubbamaa otoo hin taane cubbuudha ta'e. Sababa cubbuu ta'e, cubbuu ilma namaatti fannifamee mi? Cubbuu ta'ee fannifame, sababii keenyaaf cubbuu ta'e. Duuba yoo akkas taate, amma uummanni kiristaanaa, uummanni beenteedhaa kun yoo cubbuu dalage azaaban seenu jechuudha, si'ooliin seenu jechuudha gaa. Irraa fannifamee jira. Yoo qalbii jijjiirrate. Qalbii jijjiirrachi maaltu fide duuba? Inni nurraa fannifamee jira. Kun jiggirallo. Fannifamullee namni cubbuu hojjetu immoo abboommii kurnan immoo kaa'ameera kaa, cubbuun hojjetiina jedhamee kaa'ameera. Erga inni fannifame Abboommii maaliif 10 jira: hin ejjiinaa, hin ejjiinaa, hin butiinaa, hin sobiinaa, namarratti sobaan dhugaa hin bahi, sobaan raagaa hin bahiinaa minaan jedhee barreeffameera. Garuu namni cubbuu hojjete tokko deebisee yoo qalbii jijjiirrate, qalbii dhugaa laphee isaa guutuu yoo qalbii jijjiirrate, mootummaa Waaqayyoo galuu ni danda'a. Inni cubbuu ta'eef ati maaliif duuba cubbuun dalagne? Nama kaa nuti, nama kaa maal nuti akkamitti nama taanee cubbuun dalagnu ree? Namni kamiyyuu cubbuun hojjeta bar, kuullee ko. Hojjette irraa ni gaafatamtaa? Eh? Yoo cubbuu hojjettee duute, kan dhiifama osoo hin gaafatin, osoo qalbiin jijjiirrate yoo duute, irraa ni gaafatamtaa? Ee, ni gaafatamta. Duuba. Yesuus faayidaan qabu jechuudha. Haa gisa dhiifama naa godhe waan kana keessa dogoggoree. Dhiifaman gaafanne kaa cubbuu jalqaba barraa'ee taa'eera kaa macaafatti amanta waan ta'eef dubbisuu qabda. Barraa'ee jira waan ta'eef abboommii eeguu qabda kaa. Baay'ee inni cubbuu keetii du'uusa maal si fayyada? Yoo gartee si maarre, yoo waan sana Sababii cubbuu keenyaatiif otoo sababii cubbuu keenyaatiif otoo hin duune ta'e immoo nuti har'a hin jirru kaa ture silaa. Silaa har'a biyya lafaarra hin jirru ture. Aboo dubbiin wal keessa gabbuleessa kiyya. Ani amma sila amma. Itti dhiisi kalaas dubbiin wal keessa bakka itti dhiisi. Ani amma cubbuu yaaduu jennaan zinallee waan dalage waan namallee fuudhe bilisa ta'uu qaba jechuudha. Akkami fayyaa keetii nagumaa jirtaa qaalii jira Usmaayyoo gurbaa dambii akkam nagaadha warra Feesbuukii na dubbisaa jira. Warra Feesbuukii hiriyoota koo na dubbisaa jira. Wallahi dubbiin Yesuus kun na dhibde obboleessa kiyya. Seeraan ibsuufi Yesuus hin yaadaan. Tap tap godha Oromoo tiyya. Tap tap godha Oromoo iyya. Tap tap godhaa guys, copy link godhaa. Ani dhimma amantaa wajjin wal mormuu naaf dantaan qabu warra jibbinsa labsuudhaan dubbadha malee dantaa isaatiin ammoo waan barbaadetti haa amalu. Dubo. Kanaaf اقسم بالله انت شنو على سابس مدرية. Tap tap godha Oromoo maa. حطيه هنا حطيه من Tap tap godhaa akka gas adabbiin meeqaan hin adabamtaa? Wallahi dalagatti hin jira dhiifama naa godhi. Okay. ايش تقولين؟ 30. اقول اطلع ترند في التيك توك. عادي، طيب عادي. يعني كيف هذا؟ على كيفي، ايه على كيفي، كيف على كيفي ها؟ لا خلاص. على كيفي. اركب على زبابة. من هو؟ زبت. اركب على وش زبابة. زبت ده؟ ايه. وش زبت؟ مو بزبد. ها، وش زبت؟ والله ما اعرف. والله الناس تعرفين الكفت. ورب الكعبة ما اعرف بس. تعرفين تدخلين وتطلعين. وش زبت؟ امانة علمني. اقول زبابة اركب عليه مو بزبد في ماركت سامسونج. لا، وين وين حقتي؟ كذابة، احنا فينا حقتك. حق مين؟ يعني مش حقت غرفتي اسرق فلوس يعني ولا؟ قول والله. هذا مش انا اعطاني اياها بكودر مشتريته وراها. حق مين؟ حقي حقي. ده كتاتين طيب. أنا بروح الحال. تعشين اسف. Eid Mubarak jenna warra umriin ture. Memma qallitiin ture jechuudha inni bittee akka na hidhuufi. Hidhamee hin taa'u jira, narra hidhaan jira, balee hiikaale hidhaan jira. Hiqa. Maal jette boo? Ilmaan Yesuus kan fura qulqulluu. Oksijiina. Oksijiina wuu! Yeeyya. Balayoo balayoo waraan wallahi ni gabbadha kaman ta'uu dhabe. تدري هذا هي. قولي والله. اشتغلنا على يا حيوانة أنا العمرة ملوى الوزينة. Baati 8 jiran garaa qabu. Malibbaa gara jiddan. Baati 8. Waan kiyya borci Oromooti tun. Oromoo wajji qabna, irruu wajji qabna, guutuu wajji qabna. Kan Oromoo wajji malee addan qabu. Borci tun teessanii borci Oromooti jibeeffadha. Bismillah. Borci Oromooti addee. Borci Oromooti. Keessanii jabeeffadhaa. Borciin tokko qabeenya Oromooti gisee siin jennaa mana.